Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kunoo Ijoolleen amma isin laaltanii arkitan tun, maashaa Allah, arragaa ulamaa'ii geggeessaa oollee gama asiriitti wali qabamtee, nutis kitaaba afaan salaataa nuu kennitan malee kutuun hin tahuu jette. Akkasitti kitaaba afaan salaataa dubbisuu nu beektanii jennaan, ee ni beeynaa, huhuu garii qaqqaraanee jirraa jaan. Akkasumaami? Meegaa isaan kana waan isaan beekan irraa dhageeffanneeti ifiifillee dadhabne, dhugumatti dadhabne. Arra gartee sagantaa jabduurra oolle, hedduu dadhabne. Ustaaza isaaniitti quraanaa kitaaba afaan salaataa kennineefi. Aboo, nama meeqa ijoolleen tun? Nama 113. Mee ustaazni isaanii dhufuu qaba ka. Fidi ustaaza isaanii. Ustaaza ijoollee xixiqqoo tanaatti kenninaafi jenne. Viidiyoo hoggaa kitaaba fudhatanii isin erguun dhaqqabnu, warri kitaaba afaan salaataa nuu bittanii, nuti yaada ijoollee tanaa waan beekan afaan salaatarraa gaafannee, yoo rabbi jee isaanii kitaaba dhibbaa fi meeqa itti, ustaaz? 113. Dhibbaa fi nam kudha kaas jiru 13, nam 113. Nama 113 afaan salaataa kannina. Ijoolleen tun ijoollee dubaraa xixiqqoodha. Meegaa afaan salaataa irraa dhageeffanna. Haya, mee attaxiyyaatu hiikkaa wajjin karaa. Attahiyaatu jiruu zalaalam lillaahi rabbi qofaaf taatuudha. Wassalawaatu salaanni shananis rabbi qofaaf taatuudha. Wattayyibaatu dalagaan gaggaariinis rabbi qofaaf taatuudha. Assalaamu aleyna nageenyi rabbii sirratti haa jiraatu. Ayyuhan nabiyyu yaa nabi Muhammad warahmatullaahi tolli rabbii sirratti haa jiraatu. Wabarakaatuhu barakaan rabbii sirratti haa jiraatu. Assalaamu aleyna nageenyi rabbii sirratti haa jiraatu. Nurratti haa jiraatu. Gabroota rabbii gaggaarii hundarratti haa jiraatu. Maashaa Allah, ijoollee barakaa, ijoollee barakaa rabbi isin haa godhu. Egaa afaan salaataa akkanatti hiikkaa isaa wajji dubbachuu beektan, kitaaba isiniif kennina. Ustaazni kun kitaaba ijoollee afaan salaataa kanaaf nurraa fuudheeti kanneefi, hogguu kanneef booda kitaaba ol qofa ol qabaa jeeni, viidiyoo kitaaba itti kanneessan nu ergaa, nutis akkasitti isin warra kitaaba afaan salaataa ummataa bittan isinii dabarsinaa jechuudha. Akkasumaami? Akkana ustaaza dhageessanii immoo. Dhageenya. Viidiyoo kitaaba 130 itti himi. Firii 130. Firii 130 si kennina. Akkasitti viidiyoo waraabdee akkuma amma teessiftu kanatti teessiftee, bakkuma tana teessiftee, kitaaba kennitee fi ol qabaan agarsiisaa jettee, kitaaba akkasii nu garsiisan ijoollee wajjin akkasitti nama kitaaba kana nuu bitee ergine jechuudha. Asiis gaa kun ijoollee warra dhiiraa jira. Warri dhiiraa kun waa afaan salaataatu beekuu nu banne. Wanti ijoollee xixiqqoodha. Meegaa ajaa'ibaan ilaalla. Amma hoggaa jilba qabatanii ol godhatan hiikkaa afaan lafzii fi afaan oromootii wajjin mee nuu dubbisa. Hoggaa ol godhatanii ol godhatan. Liman hamida. ربنا ولك الحمد. Dafa. Hoggaa jilbarraa ol godhatan maal jettan? سمع الله لمن حمده. Hoggaa jilbarraa ol godhatan maal jettan? سمع الله لمن حمده. Akki warra dhalaa sanii isinirra jajjabaa. Hayi, miskiina isin. Haya, mee qaraa hiikkaa isaatii wajji. Haya, mee hiikkaa isaa. Mee ati gaafadhu, ati ustaaz. Ustaaz ji. Mee. Lakki, ati ji. Asii jalaa hiikkaa jedhanii. سمع bakka tana hin qaraan hiikkaa afaan oromootiin. Eessarra jiran? Akkatti tanan gee. Eessarra jiran? Tartiibaan ofu jiran. Eessarra jiran tartiiba? Attayyaata fixan, رب اغفر lillee fixan. سمع الله لمن حمده bar attayyaata dura. Attayyaata dura bar. Garuu Akkana tartiibaan qaraan. Keessa keessa. Keessa keessa qaraan. Haya. اللهم اغفر لي qaraatanii. رب اغفر لي. Eh? Haya. Tole, mee attahiyya ana isin ija attahiyyaatu. Ijoolleen tun dubbisuun beektu, kitaabatti kan inni lakki. Kan nuti kitaaba dubbisuu beekti ijoolleen. Mee ijaa attahiyyaatu. Lillaahi. والصلوات والطيبات. Mee kutaa meeqa barattan isin? Warri kutaa sadii harka ol qaba. Warri kutaa sadii, warri kutaa lamaa hoo? Warra kutaa lamaa harka ol qaba. Aya, tanaafuu kitaabni namni kennamuuf isaan kana. Eha, isaan kana naa lakkaawe amma naa lakkaawe. Isaan kun nama 56. Nama 56, kitaaba 56 sii kennina, kitaaba shantami lakki, kitaaba 56 fuutee isaan kanaa kennitee achi booda viidiyoo isaa nuuf fiddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.